Maasha Allah, barakallahu fiikum. Seenaa, barakallahu fiikum. Subhaanallah, waan ajaa'ibaati kan isiniif dabarsinu insha Allahu ta'ala. Seenaa, barakallahu fiikum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Obboleeyyan kiyya kaafiraa ka bikka hundatti argamtan، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى duba iddoo tanatti, iddoo bareedduu tanaa gaarraniitu keessatti argama. Akkasumatti illee muka babbareedaa keessa argama, bishaan keessatti argama. Kanaaf marga adda addaa, ilillii adda addaa hundaatu argama. Kanaaf gaambee Rabbiin سبحانه وتعالى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا. Rabbiin سبحانه وتعالى maaliif hin deemne nun jaa? Dachii tana keessa deemtanii qananii tiyya, nicmaa kiyya, guddina kiyya maaliif deemtanii hin laalle jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Mana keessatti hagoogamuu qofaa miti, biiroo keessa teessee hagoogamuu qofaa miti. Ardiin tun hundinuu Rabbi سبحانه وتعالى siif uume, muumintoota hundaaf uume, warra Rabbitti amane qofaaf uume jechuudha. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti الله الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Waan dachii tana keessa jirtu hundaahu Rabbiin سبحانه وتعالى isiniifin uume. Eenyu bashannanuu si dhoorke? Iddoo bareedduu jaarsa kee fidattee, jaartii tee fidattee, akkasumatti ilmaan kee fidattee, odoonii fi haraam keessatti hin argamne, ni'maa Rabbii tana keessatti, qananii Rabbii tana keessatti ati bashannanuu eenyu si dhoorke? Rabbiin Quraana isaa keessatti akkana nun jaa: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Eenyutu haraam isin irratti godhe jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. من حرم زينة الله التي، bareedina faaya babbareedaa keessa dheexee ati bashannanu، التي أخرج لعباده، kaniin gabroottan kiyyaaf baase jaaban Rabbiin سبحانه وتعالى، والطيبات من الرزق، waan gaggaarii bareeddurraa kan taate. Ni'maan hundinuu Rabbi سبحانه وتعالى nutiif uumee jechuu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, Rabbiin kanii haraam isin irratti godhe jaa: إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Kanii haraam isin irratti godhe zinaadha, ushummaa godhuudha. Akkasumatti illee Rabbiin haraam kasirra godhe shirkiidha, zulmii namarratti dalaguudha. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Waan hin beyne immoo Rabbiitu je'e jettee waan Rabbiin hin jenne Rabbi irra sakkaba kaayuu, kana Rabbiin haraam sirratti godhe jechuudha. Kanaaf uumaa Rabbi سبحانه وتعالى qananii hedduutu keessa jira jechuudha. Rabbiin hoggaanii fi uumaa isaa tana keessatti dubbatu, warri qalbii qabu, warri qaamaa qalbii qabu guddina kiyya kana ni arkaa jaa Rabbiin Quraana isaa keessatti. إن في خلق السماوات والأرض، uumaa samii fi dachii tana keessatti jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Samii tana keessa maaltu jira? Dumeessaa jira, malaayikaa jira, bishaantu jira, arshii jira, waa meeqaa jira. إن في خلق السماوات والأرض، dachii tana keessa hoo mayra adda addaati jira. Akkasumatti illee bishaantu jira. Qananii adda addaati jira. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار، guyyaa fi halkan wal dhabuu keessatti، لآيات، tokkichummaa mallattoo alaamaa Rabbitti nama qajeelchituu jira jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. لأولي الألباب، warra qalbii qabuuf. Warri qalbii qabu san kami? الذين يذكرون الله، warra Rabbi faarsu، قياما dhaabbatanii، وقعودا ta'anii، وعلى جنوبهم، cinaacha isaanii irrattis warri Rabbii isaanii faarsu، ويتفكرون، gadi lallaalan، في خلق السماوات والأرض، uumaa samii fi dachii tana keessatti gadi lallaalan. ربنا، yaa Rabbii keenya، ما خلقت هذا باطلا، yaa Rabbii moohaa amrii keenya, uumaa samii fi dachii tana keessatti bilaashiif waa hin uumne, yaa Rabbi ati qulqullooytee jirta jedhaniin duba. Kanaaf uumaa Rabbii kana keessatti Rabbiin سبحانه وتعالى guddina isaa, dandeettii isaa hedduudha nu garsiise jechuudha. Hoggaanii fi Quraana keessatti dubbatu, Suuratul Gaashiyaa keessatti Rabbiin سبحانه وتعالى أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Mee sa hin laalanii jaa Rabbiin? Gama gaalaa hin laalanii? Gaala dalluu qabdu, ta gabbattee jirtu, ta qaama qabdu guddoo san ijoolleen daa'imalleen fuuteetuma deemti karaa. Maaf hin laalle jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wa ila samaa'i kayfa rufi'at. Mee samii tanaa maaliif hin laalle jaa Rabbiin akkatti isiin ol fuudhamte utubaadhaan maletti. Wa ila al-ardi kayfa suxihat. Gama dachii hoo maaliif hin laalle jaa Rabbiin akka isiin itti ballifamte. Wa ila al-jibaali kayfa nusibat. Akka Rabbiin gaarri kun akkaataa isiin itti dhaabamte maaliif hin laalle jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kun hundinuu qananii Rabbiiti jechu. Namni aqlii qabu, namni qalbii qabu akkamitti Rabbi malee ka biraa gabbara duba? Akkamitti uumaa tana keessatti namni Rabbii wajjin shariika tahee uume ni jira? Samii tana keessatti, dachii tana keessatti namni Rabbii wajjin shariika tahee ka uume ni jira. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti Qul afara'aytum maa tad'uuna min duunillaahi, wanni isin Rabbii gaditti gabbartan mee naa odeessaa je'iinii jaa bar. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ahruunii maadhaa khalaquu minal ardi, dachii tanarratti waan isaan uuman na garsiisaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Am lahum shirkun fis samaawaati, samii tana hoggaaniifi uuman na waliin shariika tahanii jaa Rabbiin. Kanaaf uumaa tana keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qananiin tun hundinuu ta isaati. Eenyuuf godhe? Mu'mintootaaf. Keessa deemtee bashannanuudhaaf, keessa deemtee raahaa godhuudhaaf, jaartii teejjii wajjin, jaarsa keetii wajjin, ilmaan kee qabattee, makiinaa tee fudhattee deemtee qanani'uu namni si dhoorke hin jiru jechuudha. Kanaaf uumaa isaa tana hundahu kan beeku, ka waa hundahu quba qabu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaa jechuudha. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti hoggaanifi dubbatu gariin namaa waan heegaree, waan fogoo ni beeyna ja'aniiti haasawan. Garuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa malee namni beeku takkalleen hin jiru jechuudha. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti hoggaani dubbatu wa indahu mafaatihul ghaybi laa ya'lamuhaa illaa hu. Waan heegaree, waan fagoodhaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa malee nam tokkolleen hin beeku. Wacindahu Rabbi biratti taha. Ilmul ghaybi beekkumsi waan heegaree Rabbi biratti tahaadha. Laa yaclamuhaa illaa hu. Rabbi malee nam tokkolleen hin beeku. Wamaa tasquxu min waraqatiin jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Baalli mukaa takkalleen dhab hin jettu jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wamaa tasquxu min waraqatin, wamaa tasquxu min waraqatiin, baalli takkalleen hin kuftu jaa Rabbiin. Kuftee hoo illaa ya'lamuhaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa beeku malee. Walaa habbatiin, firiin takkalleen waa hin kuftu, fii dhulumaatil ardi, dukkana dachii tana keessattillee waa hin taatu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa beeku malee. Walaa raxbin walaa yaabisiin, jiituus haa taatu goggoyduus haa taatu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa beeku malee. Mee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandeetii isaa la baallummaan asirraa dhab je'ee bu'u tun ta asirraa akkanatti agartan kun Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa beeku malee hin buutu jechuudha. Qalbii tee tana beeka Rabbiin. Gubbaa kee kana beeka. Waa hunda beeka. Walaqad khalaqna al-insaana wa na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsu. Waan lubbuun isaatilleen hasaastu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni beeka jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, ni'maan tun hundinuu, qananiin tun hundinuu ta Rabbiiti. Rabbiin bishaan kanarraa hoggaaniifi dubbatu. Bishaan kana dubbata Rabbiin. Afara'aytumul maa'a alladhii tashrabuun. Mee bishaan bareedaa mi'aawaa ka isin dhuydan kanarraa naa odeessaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Bishaan faayidaa hedduu qaba. Kaan qaamatti dhiqata, huccuu isaatti tolfata, manatti ijaarata, akkasumatti illee abaada isaatti tolfata, nyaatatti godhata. Bishaan malee namni jiraachuu hin dandahu. Afara'aytumul maa'a alladhii tashrabuun. Mee bishaan dhuydan kanarraa naa odeessaa jaa Rabbiin bishaan mi'aawaa kana. A'antum anzaltumuuhu minal muzni am nahnul munziluun. Sa isiniitu samii tanarraa duumeessaan buuse moo nutii buuse bar nuhii jaa Rabbiin. Law nashaa'u ja'alnaahu. Odoo bishaan kana odoo feene jaa ja'alnaahu ujaaja. Hadhaa isinitti goona. Saaltii isinit goona. Falawlaa tashkuruun. Bishaan kanarraa akkamitti galata naaf hin galchine? Bishaanuma kanarra namni deemeeti biyya fedhu deemee dhaqaa jechuudha. Bishaan kanarratti mee halluun as keessa jira. Akkasumatti illee qananii hedduu Rabbiin as keessa godhee jira jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya ka akhiraa, kun hundinuu ni'maa Rabbiiti jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya ka akhiraa, ni'maa tana hunda eenyuuf dhiiftan? Kaafiraaf dhiiftanii? Kun hundinuu, qananiin tun hundinuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ka isaati jechuudha. Allahu alladhii khalaqa lakum maa fil ardi jamii'aa. Waan dachii tanarra jirtu hundaa'u isiniifin uume, kara Rabbiin siif hayyame sanitti kara sanitti hojjedhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Insha Allahu ta'aalaa si milkeessaa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya akhiraa, darsii har'a qabnu insha Allahu ta'aalaa iddoo bashannanaa barattootaa wajjin asit dhufnee raahaa godhu jirra. Insha Allahu ta'aalaa isinilleen bikka jirtanitti nagayaa fi jaalalti Rabbii isin bira haa jiraattu, muraada keessan Rabbii isinii haa guutu. Darsii teenya insha Allahu ta'aalaa itti deebina. Kanaaf yoo Rabbiin jee obboleessa kiyya tokko, barataa keenya tokko, insha Allahu ta'aalaa inninis yaadaan qaba ja'a. Meegaa isaa wajjinis turtii gaarii gootan. Baarakallahu fiikum. Seen. Seen. Seen, seen, seen. Seen. Seen isee eegu jirani. Seen. Haya. تفضل. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa hundaa ogaa ustaanni keenya dubbatee fixee jira. Gartee har'aan tana bakki nuti itti argamnu kun paarkii Paradise Lost jedhamti. Uumaa gartee Rabbiin nu uume kan ilaaluudhaaf har'aa asitti argamna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma ustaanni jedhetti فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله jedha Rabbiin subhaanahu Allahu wa ta'ala. akbar. Gartee lafa tana keessa deemtanii waan ani isiniif uume meeqaa jira, waan ani gartee kan namni kana hin beekne jechuudha. Amma bishaan kana keessa yoo jenne, bishaan kana keessa waa hedduu jira. Waan nuti maqaa isaa beeknuu fi kan maqaa isaa hin beekne jechuudha. Kanaafuu kana hundaa uumaa deemtanii ilaallee jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba obboleeyyan Islaamaa, gartee lafa keessa deemuun gartee turistii ta'uu kana ta'uun agartee amantii Islaamaati dura faqatee jiru. Duuba nuti har'aan tana lafa dhiisnee jiran, uummanni kaafiraa, uummanni Yahudaa kun lafa keessa deemee waa hundaa, waan haaree hundaa isaanii nu baasu jira jechuudha. Nutoo maaltu nu dhorke lafa keessa deemnee uumaa Rabbii tana gartee gallallaalu? Maaltu nu dhorke jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan Islaamaa, har'a dilas illeen qophooyne ustaazni as baani jennaan waan qaalii ustaazaa godhee dhufe. Inshaallah guyyaa biraa bal'inaa wal agarraan isin ijaa. Har'aaf asumatti isirraa dhaabaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. جزاكم الله خيرا obboleessa keenya. Insha Allahu ta'ala gaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala tawfiiqa isaatiin, dandeettii isaatiin asitti waliin nu qabee kunnoo har'a insha Allahu ta'ala bashannana bareedaa gaariirra jirra. Insha Allahu ta'ala du'aa teessan barbaanna. Kanaaf bikka jirtanitti du'aa nu godha. Barakallahu fiikum. Kanaaf insha Allahu ta'ala meegaa obboleeyyan kiyya ammallee yaada isaan irraa insha Allahu ta'ala meegaa waliin jirra, yaada isaan irraa illee dhaggeeffadha insha Allahu ta'ala. Bismillah, haya ustaad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya jaalatamoo fi kabajamoo, har'a gammachuu waan Rabbiin rahaa qananii Rabbiin nurra qananii bidda deemaati akkuma addunyaa kana keessa ilaalaa jetti kaasanuma hubachuudhaaf, qananii Rabbii tana hubachuudhaaf biyyoota adda ganda adda addaa keessa yaadee ilaalu jirra. Walumaanuu kaa warra gammachuu fi jaalalaa fi waa hundaan wajjin dagaagee wajjin jiraatu Rabbiin haa godhu ja'a. Saniifuu qananii Rabbii tana osoo lakkoofne waa hin finnu. Tun hundi qananii ni'maa Rabbiin nu qananii nu uume irraa takka isiin sadarkaa takka irraahi. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Qabee ni'imaa isaa nu barsiise ijjannu faayoo keenya waan takkaan ja'a. Alhamdulillah, isin hundinuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى gaa barattoonni hedduudha. Hundi keenyaa'u insha Allahu ta'ala har'a qophii addaa qopheessanii, barattoonni keenya kun laaqanaas qopheessanii, akkasumatti illee iddoo bashannanaa bareedduu tanaas haala mijjeessanii, kan dhiiraa kan dhalaa hundinuu asirratti argamaa jechuudha. Kanaaf insha Allahu ta'ala gaa obboleeyyan kiyya kaachitti argamuus ni agartanii bashannanaa jiran isaan hundinuu. Kanaaf gaa obboleeyyan keenya kanaafis insha Allahu ta'ala du'aa nuun gootan, warra nu kaddamee dhihana nu dhiheessee nu kaddamee dhalaafis dhiiraafis insha Allahu ta'ala du'aa gootan. Mee barataa keenya tokko insha Allahu ta'ala asitti dhufaa jira. Mee qophii tanarraa mal jetta? Gaa hawaasni hedduun si hordofu jira. Iddoo bashannanaa tana haala mijjeessitanii as dhuftanii insha Allahu ta'ala mee dhaamsa waan dabarsitu. Assalamu alaikum. Wallahi arraan tana hedduu gammannee, alhamdulillahi, kunoo dhufneeti har'aaf laala qabna. Akkasitti ustaadota keenya wajji bashannanu jirra, maashaallah. Hangana waan ja'a. Mee dhaamsa hawaasa keenyaaf dabarsitu maal jettu? Keenyaaf moo, hawaasa keenyaaf sa'aa teessan hin gubinaa, yeroo qabdan itti fayyadamaa, baradhaa. Hanganuma. Mee waan si qunname keessaa, mee jiruu tee keessatti Waan nu qunname. Mee waan yaadattu, waan xiqqoo nama bohaarsu, har'a silaa gammachuu jirraami. Waan akkaan garaa nama roraasu. Wallaahi ustaada kiyya waan yaadadhu. Mee insha Allahu ta'ala gara obboleessa keenya kanatti si deebisaa, mee waa yaadattee jiransa. Mee waan jiruu ta'e keessa si qunnamee ka itti nu bohaarsitu. Insha Allah. Ammatti ati itti yaadadhullee hin qabu. Hayyee. Yeroo guddaa waliin obboleeyyan kiyyaaf dhaamu. Hayyee, dhaamsa. Ka ganaa nu harku jechuun obboleeyyan keenya ka fagoo jiru kan nu ati nu hordofu jiru hundaaf wanni an dhaamu yeroo teessan. Taa'uun osoo hin ta'in barnoonni barnoota kanuma isin dhiyaatu baradhaadha jechuudhaan isaanii dhaama. Barnoonni kiyya irra guddaan kan wanni isaanii dhaamu yeroo teessan barnootaa fi waan waa shaakaluu fi waa dubbisutti yeroo teessan fixaan ja'an. Maasha Allah. Mee Hamza, ati hoo mee maal dhaamtaaf insha Allah? Hawaasa musliimaa maraaf. Akkuma obboleeyyan kiyya ja'anitti wanni inni dhaamuuf, namni takka ka jiru takka gartee yeroo jiru tana irraa gaafatama. Rabbiin gartee shabaabummaa tanallee guyyaa qiyaamaa insha Allahu ta'ala irraa si gaafata jechuudha. Kanaafuu shabaabummaa nuti qabnu tana, gartee humna nuti qabnu tana yeroo bareeda irratti, waan bareeda irra yoo dabarsine hedduu gaariidhaan jaanan hawaasa keenyaaf kanumaan dhaama. Insha Allahu Inni ta'ala. biraa, wanni mudannoon takka tana mudatte, mudannoon biraa ta jirtu waa'ee barnootaati irratti gaaf tokko barsiisaan osoo barattoota akkana barsiisuu jiruuti barattoota ijoollee xixiqqoo gaaf barsiisuu jira, kutaa takka moo lama qaraana gaafa tokko barsiisuu ture. Ijoollee osoo barsiisuuti, "Mee isin keessaa namni gowwaa ta'e ol kaa," jeen barattootaan. Amma gisee barattootaan gowwaa ta'e ol kaa jeen, namuu cal jeetaa, ijoolleen xixiqqoo bara cal jaanii tateenyaanii. Ammallee barsiisaan itti deebisee, "Mee ka gowwaa ta'e isin keessaa ol haa ka'uu," jeen. Barsiisa mucaan tokko ka'eetii ol ka'ee dhaabbate. Ol ka'ee dhaabbannaan, "Aboo mucaa, ati maaliif ol kaatee dhaabbatta? Ati gowwaadha," jennaan, "Lakkii barsiisaa, ati qofaa dhaabbatu jiraate. Kophaa kee gowwaan taane si hojii gowwaa ta'uuf hin ka'ee dhaabbate." Allahu akbar, Allahu akbar. Jazakallahu khairan. Tawwal Allahu umrakum. Kana jechuudha. Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allahu ta'ala barataa keenya, amiira keenya, insha Allahu ta'ala isaatu nu dhiyaachuu jira insha Allahu ta'ala. Kanaaf gaa obboleessa keenya, ustaada keenya, amiira keenya, insha Allah falyatafaddal. Mee dhaamsa qaban har'a iddoo tana gaa waan yaada qabdanis dhiheessaaf, barakallahu fiikum. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم obboleeyyan kiyya warreen online irraatis warreen na bira jirtanis, jazakallah isin galatoomfachaa. Dhaamsiin ani isiniif qabu heddusee guddisee bakka uummata keenya warreen islaamaa kan obboleeyyan keenya kanneen Suuriyaa, Yemen, biyya akkana akkanaa biyya keenya irraa illee kaasee miidhamu jiran kanaaf kanneen akka du'aayii gootaniin isin dhaammadhaan hunda keenyaa'u guddisnee inshaallah ummanni kun obboleeyyan keenya, obboleeyyan islaamaati, ergamaa keessa sallallahu alaihi wasallamii islaaminna amantii diinii wayii walitti qabanne booda teenyee du'aayii godhuuf laazima nurra jirti. Yoo humnaa illee dheenee isaan gargaaruu dadhabnee du'aayii akka goonuufin isiniin jaha. An akkuma du'aayii ummata islaamaa kanaaf goonuun isinii dhaammadha. Inshaallah biyya teenya illee biyya bilisummaadhaan gammachuun kanaan itti deebinu rabbi nu haa godhu. Bilisummaa biyya teenya rabbi nu haa kanu. Islaama addunyaa rakkatan danda'u rakkoo haa baasu. Inshaallah du'aa akka gootaniif isin dhaammadha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، تكبير، الله أكبر. Mee Ahmadiin keenya insha Allah mee gaa hawaasa musliimaa mara si dhaggeeffachuu jiranii, si daawwachuu jiran, waan isaaniif dhaamtu mee insha Allah ta'ala. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkamii nagayaa isin jechaa, inshaallah warri online irranis nu hordofaa jirtan, warris wajji dhufne, inshaallah hedduu hedduu wallahi gammachuu irraa gammachuu hedduu nu dhagahamu jira. Keessattuu warri quraana bakka takka tafsiira buufnee akkan ustaadota keenya wajji dhufnee bakka bashannanaa tana qalbii rahaa qabduun wal eebbifnee, wal simannee, bakka takka laaqana wajji nyaannee akkana wal argamuu keenyaaf hedduun gammade. Keessattuu yeroo namni ammaan tana adda deemuu jiru kanaan walitti qabamnee akkanatti wal yaadannee akkana waliif rahmata walii goonee jiraachuu jiru kun hedduu na gammachiisaa jaa. Inshaallah namuu bakka jirtaniif diin kanarra jabaachuu, ibaadarra jabaachuu, keessattuu sodaa rabbii keessatti taqwaan jabaachuu, bakka deemtanii imaanni keenya chaarjii guuttachaa deemu malee akka hin irranneen isiniin jaa. Inshaallah namuu bakka jirtanii nageenyaa jiradha. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى gaa sagantaa teenya ni goolabna إن شاء الله تعالى. Obboleeyyan keenya kana maraafuu Rabbiin haajaa isaanii, muraada isaanii Rabbi haa guutuuf, ilmii Rabbi isaan haa barsiisu, fahmiillee Rabbi isaaniif haa kennu, jaalala Rabbi isinii haa kennu, jaalala Rasuula Rabbi isinii haa kennu, jaalala Qur'aanaa Rabbi isinii haa kennu. Shamarran keenya ka akkana nu kaddaman, qoonqoo nu kennanii waa meeqa nu godhan kanallee Rabbiin hawdii namii Rabbi isaan haa obaasu. Rabbiin dubra jannataa warra caalu Rabbi isaan haa godhu. Xuural caynii jannataa warra caalu Rabbi isaan haa godhu. Ilmii Rabbi isaan haa kennu. Ilmii Rabbiin isaaniif haa kennu. Muraada isaaniitillee Rabbi haa guutuuf. Ka fuudhellee ka heerumteelleen Rabbi jaarsa isii saaliha Rabbi haa godhuuf. Akkasumatti illee tan heerumiin Rabbi jaarsa saaliha Rabbi haa kennuuf. Isinillee Rabbi jaartii saaliha Rabbi isin haa kennu. Rahmatika yaa arhamar raahimiin. Rahmatika yaa arhamar raahimiin. Insha Allahu ta'ala, barattoota keenya, hawaasa keenya ka muslimaa hundahu baga Rabbiin isin gammachiise insha Allahu ta'ala. Kanaaf asirratti dhaabna sagantaa teenya. Kanaaf bikka jirtanitti nagaa fi rahmanni Rabbi isin irratti haa jiraatu. هذا وبالله التوفيق، وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.